Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taajiraa Bakar, akkami, nagaa fayyaa jirta saahiba kiyya? Asitti illee si jalaa namni kun xiqqaattullee du'aa ta'ettuma jirra. Akka ati yaaddee olitti rabbi sii haa ta'u saahiba kiyya. Bakka tana si haa dhaabu. Dura fardiin as dhaabbachuudha. Wallaahi rabbi si haa dhaabu. Nogaa halkan illee halkan 25ti. Akkanaati yaada muraada kee rabbi sii haa ta'u. Jaalallee kiyyaan siin jaati. Wallaahi waan ati si rakkisaatii fi balaa si jirtu hunda rabbi dhukkee irraa kaasu kolkolo. Akkanaati hunoo itti ilaaleeti inshaallah itti bishaan keetillee akka bishaan kanaa rabbi haa godhu, bishaan Zamzam ka akka wal gubbatti daraaddaramee taa'u kana bishaan keetillee rabbi haa akkanaa kana siif haa godhu siin jaajaa jire. Uffuf godhee rabbi siif haa baasu, uffuf godhee wallaahi. Egaa wallaahi siin hangafee hunda isaanii rabbiin uffuf godhee siif haa baasu. Bishaan kee bishaan tasi laaffattee si afaan rabbi ol fiisaa fidu. Bishaan kee kanaaf rabbiin si afaan ol haa fiisu.